wanni Saidoo kana waa hedduu irraa baran ana fakkaattonni kiyyallee jedhuufi dheengadda aarree miira keessa seennee hanga arrabsuu hanga abaaruu hanga waan silaa namaan hin jedhamne takkallee jechuuni geenne jechuudha. Ilaa har'aatitti aarsan inni kafalaa jiru kuni isiidhaaf abbaa warraa gaarii tahee wanna itti himanii fi waan dhageettuu fi waan isii yaaddu kana Saidoon akka waan sanirra hin jirre itti agarsiisuudha tokko. Maal jedhe Saidoon ani ilmaan kiyyaa jecha aarsaa kana guutuu kafalu jira. Dhiisaa jedhe waan jedhinaan illee isii tanallee arrabsinaa jedhe. Yaada keessan immoo sabiskiraayibii irraa kaafannaa maaf akkana Saidoo gooti jettu sanillee dhiisaa irraa hin kaasinaa jedhe. Yaada Said dhibbaan dhibbatti bareeda yaada fudhatamaadha jedhee irraa fudhadhee jechuudhaan. Akkuma san jaalattoonni Saidoo fi jaalattoonni Sumayyallee yaadni Saidoon jedhe kun yaada sirrii jennee irraa fudhachuun dirqama kennaa jechuudha. Maal jedhe Saidoon ilmaan kiyya kana biyya baqaa keessatti dhali dhugaa isaati wallaahi. Biyya baqaa kana keessatti aarsaa meeqa kafallee rakkoon meeqa nurra geettee ibiddi meeqa nurratti faca'ee ilmaan Saidoollee asuma keessatti guddatan haaluma kana keessa guddatan. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkam jirtan nagaa keessanii bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya akka onirraa madde isin haa ga'u isiniin jecha. Eegaa walitti dachaanee jirra gaahii haaliin deebite jechuun keessanii nafu. Eegaa akkuma beekamu jiruun addunyaa akkuma feete. Waa hedduu nama agarsiisti namni jireenya addunyaa kana keessa jiraatu waa hedduu argaasii waa hedduu dhagaasii. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi hedduu takka isin galatoonfadha. Namoonni yaada nuti kenninu irratti yaada nuti haasofnu irratti waan xiinxalla ani irratti haasa'u irratti sirrii jirtaa jajjabaadhuu jettanii na jajjabeessitan hedduu takka isin galatoonfadha. Anillee yaadni isin nuu kennitan immoo hedduu takka nu jajjabeessa jechuudha. Ammallee immoo dhugaa akkam akka taate dhugaa akkamitti akka dubbannu eenyu dhugaa bira akka dhaabbatu kanaaf akka nuti nama dhugaa bira dhaabbannee dhugaa dubbannee dhugaa isin biraan geenyu karaa nuti saayixanii jechuudha. Kanaaf hedduu takka galatoomaa isin jechuu barbaada hordoftoota fi kabajamtoota Said Oro. Egaa kanatti aansuudhaan har'allee wanni ani irraa dubbachuuf deemu dhimma obboleessa keenya gaarii fi kabajamaa qaalii namaa Said Bayaanirraa hin dubbachuuf deema. Maali innis maali yoo ka jettan taate Said Bayaanii akkuma dheengadda argine guyyaa asii biyya Yaman kanarraa ka'ee gara Itoophiyaatti galee waan inni galeef illee nuti guutuun keenya quba qabnaahi. Kanaaf akka guyyaa sanii gabbahee sagalee nuun kennine maal tahee sila aarii san keessa waan biraa keessa seenee jennee qalbiin alaka kiyyatti qalbiin na cinqamaa turte sagalee isaa dhaga'uuf hedduu takka hawwaa ture. Ammallee mootiyyuu yaa dubbisuufis qunnamuufis yaaliin na hin mijjooyne. Kanaaf garuu immoo alhamdulillah rabbil aalamiin har'a gabbahee sagalee bareedduu fi yaada bareedaan gabbahee waan jiru guutuu isaa adda baasee akka gaariitti nu hime jechuudha. Wanni nuti Saidoo kana jaalannuufi yeroo mara wanni inni haasa'uu fi wanni inni dubbatu akka gaariitti qalbii gannama bu'a. Yeroo haasa'ullee mootiyyuu dhugaa jirtuu fi dhara jirtu adda baasee addaan qabee akka gaariitti nama amansiisaa jechuudha. Akka kijibni keessa hin jirre. Said Bayaan kana namni hedduu anarraa qabee akkuma san hordoftoonni isaa kanaaf jaalannaa jechuudha. Nama dhugaa dubbatu nama ammallee waan haasa'u waggaa haasa'u. Itti yaadee baasee ol buusee haasa'uudha jechuudha. Waan isaa ta'uu fi waan isaan ta'an illee akka gaariitti adda baasee nama ammallee mootiyyuu wanni fedhe yoo isatti dhufe jireenya isaa kana keessatti hanga rabbiin nu agarsiise hanga rabbiin isaa kana na barsiise jireenya isaa keessatti wanni fedhe yoo isatti dhufe miira keessa hin seenu tasgabbiin dhaabbatee waalaala akka gaariitti adda baasaa jechuudha. Kanaaf haasawisa isaa har'a hordofne irraa hedduu takka garaa na nyaate haasawni isaa sun hedduu takka garaa na nyaate hedduu takka ganna bu'eesi hedduu takka barnoota irraa fudhadhe ana haasaa Saidoon har'a godhe irraa hedduu takka barnoota irraa fudhadhe akka Said amaanitti haasaa isaa san hedduu barnootaa fi waan hedduu irraa hubadhe jechuudha. Akkasuma mootiyyuu hordoftoota kiyyaa fi hordoftoonni wayin immoo jaalattoonni Saidis haasaa Said irra godhe kanarraa waa hedduu baratanii waa hedduu hubattan jedheetti yaada jechuudha. Maali innis yoo ka jettan taate fakkeenyaaf amma dheengadda Sumayyaan gaafa Saidiin yaamtee
Sa'id akkasitti isii barbaaduuf jecha aduu keessa dhaabbatee kijibdee irraa hafteetiin hin jette sanii isa laallee hedduu qalbiin takka nu cabtee imimmaan illee qabachuu dadhabne maali kuni namummaa fi jaalala isaa qabnuu fi gaarummaa isaatu kana guutuu garaa wajjin ulaafise malee namoota hedduu jira ka addunyaa tanarratti guyyurraa wanni inni dalagu namaa fi rabbi biratti illee hin tolle ka argaa jirru jechuudha. Fakkeenya fudhachuu dandeettan nama hedduu jira magaalaa kana keessa. Isa sawwanni namni guutuun anarraa qabee jaalattoonni Sa'idoo haala inni dheengadda ta'e sallaalee hanga imimmaa wajjiin boo'u takka namni guutuun rifatee fi hanga haadha warraa isaa takka Sumayyaa ta'isarratti akkas dalayde san namni guutuun hanga qabuun kun isii eebbisee kun isii talallolee kun itti aare walumaa galatti jaalattoonni Sa'idootii fi jaalattoonni ammallee Sumayyaa guutuun isaanii haalli Sa'idoon ta'e sun isaan kana gaddisiisee aarsee akkamitti akkana gootii jennee aarre guutuun kenna haga naan ga'uttu. Kanaaf Sa'idoo illeen immootuyyuu miira keessan seenne ilaalan amma wanni Sa'idoo kana waa hedduu irraa baranna anaaf fakkaattonni kiyyallee jedhuufi dheengadda aarree miira keessa seennee hanga arrabsuu hanga abaaruu hanga waan silaa namaan hin jedhamne takkallee jechuuni geenne jechuudha. Namoonni hedduun immootuyyuu intalli tun akkanatti yeroo mara Sa'idoo kijibdii wanni isii yeroo mara akkanatti isa azabduumaa inni isiin eenyu caalteetii jennee sabskiraayibii irraa kaafadhaa har'aan booda yoo isin gaddeebitee kijibde jennee haasawu. Maaltu kana guutuu nu godhe akka nuti immootuyyuu sabskiraayibii illee isirraa kaafannu kana guutuu yaada akkanallee akka kenninu kan godhe maali? Isiinuu gaarii abbaa warraa ofii kanarratti waan gaarii dalagaan jirtu yeroo mara gabbaatee Sa'idollee kijibdee nullee kijibdi. Isiinuu kabajaa nuun goone gabbaatee hordoftoota ofii kana waan hordoftoonni isii kun jedhu hin dhageenye nuti immootuyyuu akkamitti isii dhageenna waan jedhu aarii keessa seentanii tarkaanfii akkasiitii fi yaada akkasiisan kenne namoonni hedduun. Garuu immootuyyuu yeroo hedduu aarree jarjarree tarkaanfii fudhachuu irraa haasoyni har'a Sa'idoon obboleessi kenna qaalii fi gaariin nuu godhe kuni barnoota nu ta'a. Maaliif? Sumayyaan waan feete haa taatu. Badduu feete haa taatu. Badduu akkasiin taate ni beeyna. Hamtuu akkasiin taate ni beeyna. Dubartii gara laafummaa waan ni jedhamu isii bira hin jirre ni beeyna. Ammallee immootuyyuu kabaja obboleessa kenna wayin abbaa warraa isii Sa'id bayaanii dhabuun kabaja nama maraaf dhabuu akka ta'e akka gaariitti beeyna. Garuu immoo wanni nuti ilaaluu qabnu maali? Wanni isiin dalaydee feetu gaarii haasoytuu feetu hamtuu haasoytuu YouTube isii kanarratti faayidaa wahii ka isiin achirraa argattu ilmaan Sa'idoon isaaniif jecha akkanatti dhama'ee aarsaa meeqa kafalaafii jiru kana ittiin guddisti. Laal wanni nuti ilaaluu qabnu haasaa Sa'idoon har'a godheerraa wanni an baradhe kana jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf yeroo mara aarree daddafnee miira keessa seennee tarkaanfii akkasii fudhannaa osoo hin taane itti dhaabannee yaaduu qabnaa jechuudha aksan. Hammeenyi nama sanii hammeenyi Sumayyaa hammeenya haa ta'u. Wanni immootuyyuu nuti ilaaluu qabnu ilmaan Sa'idoon har'a aarsaa kafalaafii jiru kun aarsaa Sa'idoon kafalaa jiru akka isiin ilmaan isaa jalaa fudhattee ilmaan isaa ijaan argini waggaa tokkoof wayi akkas lakkoofsifnee jirra jechuudha inni guutuun ni beeka. Aarsaan Sa'idoon dadhabe osoo hin jenne dhoobadhe osoo hin jenne taabba fi gaaraa fi laga meeqa bu'ee achi fiigee garana fiigee aarsaa kafalaa jiru ilmaan isaatiif aarsaa kafalaa jira. Kana an duraanillee dubbadheetii jira. Sumayyaan dubartii tami caaltee Sa'idoon isiif jecha akkanatti aarsaa kafalaa hin jiru. Duraan immootuyyuu akka abbaa warraa gaarii tokkotti akka ammallee immootuyyuu haadha dubartii haati isaa dubartii taate obboleettiin isaa dubartii taate tokkotti Sa'idoon Sumayyaa barbaachaaf jedhasa aarsaa hedduu kafaleetiin jira. Ilaa har'aatitti aarsaan inni kafalaa jiru kuni isiidhaaf abbaa warraa gaarii tahee wanna itti himanii fi waan dhageettuu fi waan isii yaaddu kana Sa'idoon akka waan sanirra hin jirre itti agarsiisuudha tokko. Lammata immoo ilmaan isaa kanaaf jecha aarsaa kana akka kafalu duraanillee dubbannee jirra hin beeynaasi har'allee mootuyyuu obboleessi keenya kabajamaa fi gaarii fi qaaliin Sa'idoon gabbahee waan san akka gaariitti nu ibse jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu takka qalbii nama cabsa haasoyin isaa wanni Sa'idoo irratti deemaa jiruu fi wanni Sa'idoo irratti ta'uu fi haasoyin isallee qalbii nama cabsaa jechuudha. Maaliifuu nama qalbiin isaa hammeenya hin qabne nama ammallee immoo yaadni isaa gaarii namaafillee gaarii
adeemsa fi jireenya ofii keessatti illee gaarummaa malee hammeenya hin yaadne jechuudha. Nama akka isaa kana rabbiin daddabalee jaarraa keenya kana keessatti haa hundeessu haa baay'isuu jechuudha. Isa laallatanii warroonni hammeenya dalagaa jiran hedduu argaa jirra magaalaa kana keessattis bakka biraatis biyyoota biraa keessatti illee. Isa kana fakkeenya godhannee nuti akka dhaloota ammaatitti Sa'idoon fakkeenya waa hedduu nuu ta'a jechuudha. Kanaaf maal jedhe Sa'idoon ani ilmaan kiyyaaf jecha aarsaa kana guutuu kafalu jira. Namoonni mootuyyuu sila hin dhamaate Sumayyaa ammaa sitti gootu intala tana jalaan haftuu jettanii na arrabsitanii illee ni jirtanii. Na arrabsa wanni isin naan jechaa jirtan arrabnii fi qeeni keessanillee jaalala anaaf qabdanii kabaja anaaf qabdan. Na jala cinqamtaniitti rakkoo ani keessa jiru kanatuyyuu kana guutuu isin haasofsiisee malee na jibbitanii wayii na tuffattanii akkan jenne akka gaariitti beekaa naaf galatoomaa naaf ulfaadhaa jedhe jechuudha. Galata nuuf galchi. Jaalattoota isaa hordoftoota isaa akkuma san immootiyyuu warroota Sumayyaa waa jedhanillee galatoomaa jedhe. Dhiisaa jedhe waan jedhinaan illee isii tanallee arrabsinaa jedhe. Yaada keessan immoo sabiskiraayibii irraa kaafannaa maaf akkana Sa'idoo gooti jettu sanillee dhiisaa irraa hin kaasinaa jedhe. Lees la'annu wanni kun dhugaadha. Wanni amma isiin tuni hamtuu haa taatu Sumayyaan tun waan feetaa haa taatu ilmaan isii kana ilmaan Sa'idoon aarsaa kafalaafii jiru kana waggaa kana guutuu isimatuyyuu guddisee waan feetillee gootu asiin gahaa jira jechuudha. Ilmaan kun nyaata fedhan, dibata fedhan, waa meeqa fedhan isimatu qabee asiin gahaa jira jechuudha. Hammeenya isiin agarra. Akkuma Sa'idoo jaalannutti hammeenya ilmaan Sa'idoo hin jaalannu jechuudha. Kanaaf wanni kuni isiin tun ilmaan isaa kana guddisaa jirti. Faayidaan jiraatu yoo ka jiraatu ta'e faayidaa ilmaan Sa'idoo ta'uu akka gaariitti beekuu qabna jechuudha. Kanaaf yaada Sa'id dhibbaan dhibbatti bareeda yaada fudhatamaadha jedhee irraa fudhadhee jechuudhaan akkuma san jaalattoonni Sa'idoo fi jaalattoonni Sumayyaallee yaadni Sa'idoon jedhe kun yaada sirrii jennee irraa fudhachuun dirqama kennaa jechuudha. Maal jedhe Sa'idoon ani ilmaan kiyyaaf jecha aarsaa kana kafalaa jira hanga sa'aa ammaatitti ilmaan kiyya kana biyya baqaa keessatti dhale dhugaa isaati wallaahi biyya baqaa kana keessatti aarsaa meeqa kafallee rakkoon meeqa nurra geettee ibiddi meeqa nurratti faca'ee biyya boombiin akkasitti irratti roobaa ture san keessatti rakkoo san keessatti ilmaan kana guddise ilmaan kun immootiyyuu ilmaan namni jibbuu hin jiru kaasatan keessattuu ilmaan nuti biyya Yamanitti guddisaa jirru kuni dhugaa rabbiititti aarsaa meeqa kafallee guddifnee asiin geenne yoo boombiin asiin nurratti gadi roobu ibiddi faca'u ilmaan keenya kan harka irra qabnaa ilmaan keenya kana osoo nu arginu dhumin nuti isaan dura haa dhumnu jennee hawwaa har'a geenne jechuudha. Ilmaan Sa'idoollee asuma keessatti guddatan haaluma kana keessa guddatan. Akkasitti waan guddiseef jecha ilmaan kiyyaaf jecha aarsaa kafalaa jedhe dhugaadha. Dhugaadha Sa'idoo bayaa. Wallaahi dhugaa keetti wanni ati jette dhugaa. Akkuma san jaalattoonni Sa'idootii fi jaalattoonni Sumayyaallee wanni Sa'idoon jedhe kuni waan dhugatti akka gaariitti sammuu nama seenuu jechuudha. Waa yeroo nuti aarre nutummaan kun Sa'idoof jecha aarraami bara Sumayyaa irrallee waa takkaan qabnu waallee nun goone. Sa'idoolleen immootiyyuu wanni isiin irratti dalagaa jirtu kun rifannootumaa fi akka namummaatti maaf rifatte waan akkanaa kana dalagdi talitu waan jedhutu maaf ilmaan isaatiin adda baastee akka inni ilmaan isaa dheebotaa wayiin hawwaa agabaa jiraatu maaf taasifti. Yeroo marammootiyuu qumaarri isiin Sa'idoo irratti taphattu karaa ijoollee isaatiin maaliif ta'a? Hawwiin ijoollee isaatiif qabu waan beektuuf akka gaariitti waan beektuuf jaartii wal beekanii jecha yeroo mara ilmaan keessi garsiisa jetteeni maaf akkana akka jibdi waan jedhuuf aarre malee waan biraatti miti jechuudha. Akkuma san Sa'id illoon immoo haadha warraa isaa kan akka gaariitti beekaa jechuudha. Nuti amma fuula isii beeyna malee haasaa isii beeyna malee amala isii akka gaariitti hin beeynu jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuudha. Jaalattoonni Sa'idootii fi jaalattoonni Sumayyaa akkasuma jaalattoonni keenyallee. Leesh abbaa warraa amal haadha warraa akka gaarii beeku. Wanni isin jettan suni sabiskiraayibii irraa kaafadhaa jettanii ajaja walitti dabarsan suni Sumayyaa yoo hammeesse malee duubatti hin deebisu. Kanaaf waan fedhan haa godhanii jettee itti cimuu malee wanta isii laafisuu miti amal isii waan beekuuf dhiisaa waan akkasii hin godhina. Hammeenya isitti dabala malee akka isiin nama gaarii taatu ittiin dabaluu jedhee akka gaariitti nutti. Nutillee waan irraa barbaannu jechuudha. Sumayyaa yoo rabbi isii qajeelche akka isiin haadha warraa gaarii akkuma gaafa durii biyya kana keessatti wajji jiraatanii Sa'idoo haadha warraa gaarii akka taatu barbaanna. Nuufillee dumaashii gaarii qaalii akka taatu barbaanna. Rabbiin immoo kaleessa akkas taate hammeenya dalagaa jirti jennee akka garaa isirraa hin kutanne haasaa Sa'idoo kanattu of duba nu deebisaa jechuudha.
Maalifu waan isa jaalannuuf waan isa kabajnuuf jecha. Kanaaf borummoo nama gaarii taatee akka gaariitti yaaddee nama gaarii taatee haadha warraa gaarii taatee ilmaan kanallee fuutee isa deebistee isillee itti deebi'uun malaa jechuudha. Kanaaf dhaamsi akkuma Sa'idoon nuun jedhe nutilleen immootuyyuu keerii maawwinaafi jechuudha. Kanaaf akka gaariitti amala isii waan beekuuf wanni kun yoo isii hammeesse malee isii hin laafisu. Kanaaf jecha dhiisaan godhinaa jedhe Sa'idoon waan akkasii. Kanaaf nuti akkuma Sa'idoo jaalannu haasaa isallee jaalanna wanni inni jedhullee jaalanna jechuudha. Kanaaf dhaamsi ani dabarsu jaalattoota kiyyaa fi jaalattoota Sa'idoo akkasumas Sumayyaallee waan akkasiisan irraa akka gabaabbannu jechuu barbaadeetti. Laannu wanni Sa'idoon jedhu kun waan dhugatti dhaabbatanii akka gaariitti ilaalanii sirriitti fudhatan jechi isaa dhibbaan dhibbatti dhugaadha jechuudha. Kanaaf jecha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya hedduu takka isin jaaladha dhugaa dubbachuudhaa fi Sa'id Bayaan kun nama fakkeenya namaa ta'u nama waan gaarii irraa baratan nama haasoin isaa yoo aartee jiraatteyyuu yoo ati akka gaariitti aarii biraa keessa aarima jireenya kee keessa yoo jiraatteyyuu haasaa isaatii fi jecha isaa yoo teettee dhageeffatte waatu sirraa gala jechuudha. Kanaaf Sa'id Bayaan nama hayyuu yeroo ammaa kana dargaggeessa wayiin immoo qeerroo yeroo ammaa nuti qabnu keessa nama fakkeenya namni hedduun dhiiraa fi dubartiifis fakkeenya ta'u jechuudha. Kanaaf isa jaalanna. Bakkuma jirtutti nagaa keessa nu ta'i nagaa jiraadhu rabbiin immootuyyuu qormaata ati qormaatamtaa jirtu kan ammoo akka sirraa gabaabsee gammachuu raahan jiraattu abdii qabnaa jechuudha. Kanaaf an akka Sa'id Amaanitti hedduu takka dinqisiifadha Sa'id. Akkuma argitanii Sa'id gaafa as jirullee wajji jiraanna nama jireenya keessatti walitti dhufu gammachuu fi gadda keessatti wal bira dhaabbatu nama akka Oromoo tokkootitti wayin immootuyyuu akka hawaasa tokkootitti qooda silaa fudhatamuu malu haala jireenya biyya namaa keessatti qooda walirraa fudhachaa turre jechuudha. Akka gaariitti beeka. Nama waan jedhuu fi waan haasa'u keessatti laalee xiinxallee haasa'u nama arrabni isaa hammeenya nama hin geenye nama ammallee immootuyyuu hamtuun afaan isaatii baatee hin dhageenye jechuudha. Nama maraan walii galu. Nama silaa aqlii qabu akka kennaa yaadu miti nama ijoollee lafaa dhuftuunillee walii galu jechuudha Sa'idoon. Kanaaf fakkeenya nuutaa jennee fudhannaa jechuudha. Kanaaf jaalannaa jaalattoonni isallee kanaaf jaalattanii kanaaf akkuma isa jaalannu gara jabummaa wanni jedhamu Sa'idoo bira akka hin jirre yoo wanni fedhe isarratti dalagame nama sani hamtuu yaade kana guutuun gara laafummaa fi namummaa akka namaatitti yaaduu isaatu waan kana guutuu akka inni gabbahee nuufuu dhaamsa nuu godhu nu taasisee jechuudha. Kanaaf nutillee isarraa fakkeenya fudhannee waan gaarii fi waan toltuu yaadu ammallee mootuyyuu haala yeroo keessatti waan dhufe keessatti jarjaruu dhabuu waan jedhu fakkeenya irraa fudhannaa jechuudha. Kanaaf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya Sa'id Bayaan dhugaa rabbiititti hedduu takka galatoome hedduu takka ulfaadhu fakkeenya nu taate aara nuti deeggarda aareessan illee dhufteen nu keessaa gadi naayite. Kanaaf rabbiin immoo jireenya kee fuulduraatii fi ammallee immoo yaada muraada kee akka sii ga'u du'aayii sii goona. Akkasumas hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya bakkuma jirtanitti jaalattoonni Sa'id du'aayii godhaafi isiniin jedha. Inshallah hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti bakkuma jirtanitti nagaa keessanaa turaa isinii jecha isin jaaladha hedduu takka onirraa isin jaalanna bakkuma jirtanitti nuuf jiraadha isinii jechuu barbaada. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.